Sadarkaa yuunivarsiitii eegga geessaniin booddee barattoonni hedduun dipaartimentii filachuuf baay'ee rakkatu. Sababni isaas gaafa maatii gaafattan maatiin mucaan koo hakiima ta'uu qaba, mucaan koo hojjetaa baankii ta'uu qaba, mucaan koo kana ta'uu qaba, mucaan koo sana ta'uu qaba jedhu. Even gaafa hiriyoota keessan gaafattan illee hiriyoonni keessan ofii kee dhaggeeffadhuu isiniin jedhu. Yeroo baay'ee maaliif akkas jedhu dipaartimentii tokko rikoomandi isin godhanii dipaartimentii sana seentanii yoo dipaartimentii sanaan isin bu'a qabeessa ta'uu baattanii booddee nama sanaan akka hin boonyetti wanna sanarraa bilisa ta'uuf jecha ofii kee dhaggeeffadhuu jedhu. Kanaaf egaa dipaartimentii jechuun baay'ee raamini al takka seentanii kan keessaa baatamini harka lama qabaatanii muka lama yaabanii jedha Oromoon yeroo mammaaku. Kanaaf egaa dipaartimentii tokko filachuun dirqamaa jechuudha. Kanaaf egaa dipaartimentii filachuun dura waa'ee dipaartimentii adda baastanii qorachuu qabdu jechuudha. Osoo waa'ee dipaartimentii sanaan beekin yoo seentan baay'ee itti miidhamaa taatu. Asitti waan dirqamatti beekuu qabdan waan isinitti himu tokko dipaartimentii tokko filachuun dura hanga pilaansiitti qabaachuu qabdu jechuudha. Akkas jechuun koo dipaartimentii kana yoon dhabee maal seenuun qaba, yoon sana dhabee maal seenuun qaba, pilaan A, pilaan B, pilaan C qabaachuu qabdu jechuudha. Yeroo baay'ee barattoonni yuunivarsiitii pilaanii tokko bichaa qabatanii waan dhufaniif dipaartimentii sana qofa seenuun qaba waan jedhanii yaadaniif murteessanii waan dhufaniif dipaartimentii sana akkaataan taaneen gaafa dipaartimentii sana miis godhan sammuun isaanii baay'ee miidhama. Dipaartimentii kan biraa yoo seenan illee dipaartimentii sana irratti bu'a qabeessan ta'anii jechuudha. Egaati dipaartimentiin tuffatamaan hin jiru. Dipaartimentii hundisaa iddoo isaatti barbaadamaadha jechuudha. Egaati guyyaarraa kan waliin ilaallu dipaartimentii naachuraalii keessaa yeroo baay'ee barattoonni kan filatanii fi akkasumallee dipaartimentiin kun nama nyaachisa jedhamee kan yaadamu dipaartimentoota jiran keessaa dipaartimentii fayyaa keessaa dipaartimentii injiinarii keessaa akkasumallee dipaartimentoota biroo haayilaayitii isaa waliin ilaallaa jechuudha. Asumaan waan takka isin karadhaa isinirraa kanan barbaadu waan takka qofa jira jechuudha. Innis informationii kana sirriitti itti yaadee isinii qindeessee dhiyeessuuf yeroo baay'ee natti fudhate. Sababni isaas informationiin isinii kennu kun informationii salphaa miti. Sababa koo namni takka akka miidhamu waan hin barbaanneef waa'ee dipaartimentii kanaa sirriitti itti yaadee qorannoo itti geggeessee jechuudha. Informationii kana isiniif qabadhee kanan dhufe. Kanaaf egaa waan takka qofan isinirraa barbaada. Viidiyoo kana laayik gochuun akkasumallee chaanalii kiyya kanaaf haaraa yoo taatan sabiskiraayib gochuun akka maatii taatan isin gaafadha. Obboleessa obboleettii koo ammallee isin eeguutti jira. Laayik, sabiskiraayib waan gootaniif guddaa galatoomaa. Sababni isaas isin sekendii tokko fayyadamtanii viidiyoo kana laayik, sabiskiraayib gaafa gootan anaaf amilee guddaa naaf kenna. Isinirraa waan hir'isu tokko illee hin qabu jechuudha. Kanaaf egaa dhuma viidiyoo kanarratti dipaartimentii filachuuf wantoota isin barbaachisan tiipota ajaa'ibsiisoo ta'an isiniif qabadhee dhufeen jira. Viidiyoo kanaan gadhumaatti ilaaluun dagatina. Akkasumallee dhumarratti wanta gaaffii isinitti ta'u koomentii keessatti naaf qodaa. Akkasumallee dhumarratti dipaartimentii kanarratti osoo nu hojjette jettan yoo jiraattan koomentii keessatti na beeksisa. Kan nan beekne immoo yoo jiraattan an barataa yaala fayyaa yookiis meedisinii waggaa 5ffaadha jechuudha. Amma kallattiimaan dipaartimentoota jiran waliin ilaallaa na wajjiniin tura. Egaati dipaartimentoota naachuraal saayinsii keessa jiran bakka afuritti qoonnee ilaallaa. Tokkoffaarratti dipaartimentii kolleejjii heelzii jala jirudha. Lammaffaarratti dipaartimentii kolleejjii injiinarii keessa jirudha. Inni kan biroon appilaayid saayinsii yookiis kompitishinii dipaartimentii achi keessa jiran ilaallaa. Naachuraal saayinsii jalatti kan jiru inni kan biraan kolleejjii agriikaalchariidha jechuudha. Egaa kolleejjii heelzii jala dipaartimentoota hedduutu jiru jechuudha. Dipaartimentooti kun barattoonni yeroo hedduu kan barbaadanii fi akkasumallee nama nyaachisa jedhanii kan yaadan tokkoffaarratti dipaartimentii meedisinii, lammaffaarratti dipaartimentii dentaal meedisinii, sadaffaarratti dipaartimentii faarmaasii, arfaffaarratti dipaartimentii anesteeshiyaa, arfaffaarratti dipaartimentii raadiyooloojiidha jechuudha. Akkasumallee dipaartimentoonni kan biroon hin jiru kanneen akka midwaayifarii, kanneen akka paablik heelzii, kanneen akka narsii fi dipaartimentoonni kan biroon illee ni jiru jechuudha. Dipaartimentoota amma maqaa dha'e keessaa waa'ee meedisinii hanga ta'e tokko isinitti himaa jechuudha. Waa'ee meedisinii irratti viidiyoo hedduu kanaan dura hojjedheen jira. Amma haayilaayitii isaa waan tokko lama isin hubachiisaa jechuudha. Egaati namni dipaartimentii meedisinii jooyin godhu dooktara ta'eeti kan eebbifamee bahu jechuudha. Waggaa inni fudhatu akkuma beektanii waggaa 6 walakkaa hanga waggaa 7 walakkaa al takka takka immoo darbee hanga waggaa 8 illee yeroo inni fudhatu ni jira jechuudha. Dipaartimentii kana seenuudhaaf egaa ulaagaa gaafataa siyoosiin fudhattu GPA'n keessan walitti daamee yuunivarsiitota tokko keessatti immoo kallattiimaan siyoosiidhaa fi GPA qaban walitti daanii yuunivarsiitonni fudhatan tokko ni jiru. Al takka takka immoo interaansii qabdanii fi GPA keessan walitti ida'anii yuunivarsiitonni fudhatan tokko ni jiru. Garuu yeroo baay'inaan kan jiru siyoosiin isinii kennama. Siyoosiin persentii 30 ilaalama. Interaansii isin qabdan immoo persentii 20 GPA'n keessan persentii 50 ilaalama jechuudha. Kun walitti dabalameetu 100 ilaalamee dorgomtaniiti kan dipaartimentii kana jooyin gootanii jechuudha. Jooyin eega gootanii san booddee jeneraal GPA taatanii baatu waggaa 7 booddee jeneraal piraakshinerii yookiis jeneraal GPA
Dooktara Jeneraalaa taatanii baatu san booddee ispeeshaalistii hojjechuu dandeessu jechuudha. Dipaartimentii kanarratti egaa damooza irratti xiqqoo rakkinni ta'e ni jira. Mindaa mootummaatti hirkattanii kan jiraattan yoo ta'e rakkinni ni jiraata. Hagas maraa hanga yaadamu sana miti jechuudha. Mindaa isin argattanii garuu egaa poozitiiv saayidii inni qabu paartaayimii hojjechuu dandeessu, iddoo adda addaatti hojjechuu dandeessu, dhuunfaa keessan hojjechuu dandeessu, even kan mootummaa dhiistanii dhuunfaa keessan hojjechuu dandeessu. Yeroo sanatti baay'ee maallaqa hedduu hojjechuu ni dandeessu keessattuu specialized eeggagootaniin booddee carraa hedduu opportunity hedduu qabdu jechuudha. Lammaffaa irratti kan jiru dental mediciniidha. Barattoonni dental medicinii akkuma barattoota medicinii waggaa wal fakkaataadha kan fudhatanii garuu garaagarummaan jiru hanga waggaa sadaffaatti hanga PC2 kan jedhamutti barattoota medicinii wajjin kan baratanii san booddeedha clinical year irratti jechuudha. Clinical year jechuun patient based yeroo baratamu sanarratti adda adda kan ba'an jechuudha. Kan isaanii kanneen irratti xiyyeeffatu dhimma ilkaanii qofa irratti jechuudha. Ogeessa ilkaaniidha jechuudha. Ispeeshaalitii isaanii immoo maxillofaashaal irratti hojjechuu danda'u. Dhimma mormaanolii kan biroo irratti illee hojjechuu ni danda'u ispeeshaalitii isaanii. Dipaartimentii kanaan yeroo baay'ee dhuunfaa irratti jechuudha kan maallaqi hedduun dalagamu. Akkuma beekamu yeroo seenaa kana namni bareedinaaf isa ta'u namoonni ilkaan isaanii uumamaan akka malee biqiliyaa ta'u akkaataa adda addaan ilkaan isaanii miidhame warri kaan keessaa baafatu warri kaan itti guuchifatu warri kaan immoo bareedinaaf illee bireesiin godhatu jechuudha. Inna maallaqi hedduun kan irraa argamudha. Keessattuu dhuunfaatti maallaqi hedduminaan dipaartimentii irraa argamuu danda'udha jechuudha. Sadaffaa irratti kan jiru faarmaasiidha. Faarmaasii jechuun yeroo baay'ee faarmaasii yeroo jedhamu namoonni akka waan qoricha gurguruu qofaatti kan yaadan jiru. Amma clinical pharmacy kan jedhamu dhufee jira jechuudha. Isaanumti ofii isaanii yaaduu kan danda'an jechuudha. Faarmaasii jechuun qoricha gurguruu qofa osoo hin taane industirii qoricha oomishan keessatti illee qacaramuu danda'u jechuudha. Qorichoota biyya alaatii galchuu irratti akkasumallee kosmoostikii dhimma kanarratti hojjechuu kan danda'anidha jechuudha. Hojii biizinasii mataa keessanii irraan gochuu dandeessu maallaqa hedduu asiin dalaguu dandeessu jechuudha. Dipaartimentiin kunillee dipaartimentii filatamaadha jechuudha. Arfaffaa irratti kan jiru dipaartimentii anesteeshiyaadha. Anesteeshiyaan yeroo baay'ee dipaartimentii barattoonni hedduun filatanidha. Garuu intake kapaasitii xiqqoo qaba jechuudha. Namoota xiqqoodha kan fudhatu yuunivarsiitii hedduu irratti yoo ilaaltanii namoota xiqqoodha kan fudhatu kompitiishiniin xiqqoo itti baay'ata. Dipaartimentiin kun dooktaraa wajjiniin hojjetu jechuudha hojiin isaanii jechuudha. Nama baqaqsamee yaalamu tokkoo fi dursa anesteeshiyaa yookiis immoo qama manaziyaan fudhachuu qaba jechuudha. Kanaaf warreen dhimma kanarra hojjetan isaanii jechuudha. Yeroo baay'ee magaalaa irratti jechuudha yookiis immoo hospitaala keessatti kan isaan hojjetanii hospitaala keessaayyuu hospitaala yaala baqaqsanii yaaluu qabu qofa irratti jechuudha kan isaan hojjetanii kan isaan baratan almost waggaa afurii wayi waggaa afuritti kan xumuran jechuudha. Inni kan biraan dipaartimentiin shanaffaa irratti kan jiru barattoonni yeroo baay'ee baay'inaan kan barbaadanii dipaartimentii raadiyooloojiidha jechuudha. Raadiyooloojii jechuun akkuma maqaa isaa irraa ibsamu fakkeenyaaf hospitaala keessa X-rayin hin jira, MRI hin jira, CT scaanii wantoota hedduutu jiru. Raadiyooloojist jechuun kan dhukkubsattoota X-ray kaasanidha jechuudha. Dhimma kanarratti kan hojjetanii yeroo baay'ee garuu cararii qaba minaamini saayid effektii qaba waan jedhamu hin jira. Sanaan kan wal qabatu xiqqoo hanga ta'e wanni ta'e hin jira garuu hagas maraa waan adda ta'e hin qabu. Dipaartimentii fayyaa jala dipaartimentii hedduutu jiru. Fakkeenyaaf haay dimaandii kan qabanii dipaartimentii akka narsingii jechuun iddoo akka biyya keessattis biyya alaattis dipaartimentii barbaadamaadha jechuudha. Haay dimaandii qaba jechuudha. Iddoo kamitti hin galu isaanii akkasumallee meedikaal laaboraatooriin hin jira, miidwaayiferiin hin jira, HO'n hin jira, paablik heelziin jechuudha. Dipaartimentoota hedduutu jiru. Egaa dipaartimentoota kan biroollee ni jiru jechuudha. Dipaartimentiin amma maqaa isiniin kun dipaartimentii yeroo baay'ee kompitiishinii irratti baay'atuu fi barattoonni hedduminaan barbaadu jedhamee yaadamudha jechuudha. Kanatti aansee kolleejiin jiru kolleejii injiineriidha. Kolleejiin injiineringii dipaartimentoota hedduu of keessaa qaba jechuudha. Dipaartimentoota jiran keessaa muraasa waliin ilaalla. Dipaartimentii hundumti isaa akkuma jalqaba isinii kaase iddoo isaatti fudhatama qaba, iddoo isaatti barbaachisaadha. Dipaartimentii tuffatamaan hin jiru. Garuu dipaartimentii yeroo baay'ee kompitiishinii irratti baay'atuu fi dipaartimentii yeroo baay'ee barattoonni galuuf barbaadan tokko lamaan maqaa isiniidha jechuudha. Jalqaba irratti softweer injiineringidha jechuudha. Softweer injiineringii akkuma maqaa isaa irraa dubbatutti dhimma softweerii wajjiniin kan wal qabatudha jechuudha. Bilbilli nuti fayyadamu kuni laaptooppiin maal dhimma softweerii jechuun waan hedduu of keessaa qabata jechuudha.
application develop gochuu, website develop gochuu waan hedduutu of keessaa qabata jechuudha. Waan hedduu of keessaa qabata. Application nuti fayyadamnu, website adda addaa jiran kuni softwareota jechuudha. Kan wanna kana develop godhanii jechuudha. Software jechuun iddoo hedduutti teelee keessatti ta'u, mana baankii keessatti ta'u, teelee keessatti ta'u, iddoolee adda addaa kaampaanii adda addaa keessatti software engineering departmentii baay'ee barbaadamaadha. Application mataa keessatti develop gochuu dandeessu amma opportunity hedduu jira jechuudha. Departmentiin lammaffaa irratti kan jiru electrical engineering jechuudha. Akkuma maqaa isaa irraa dubbatu electrical engineering departmentii kana barattoonni seentanii physics maths irratti beezii osoo qabaatanii gaariidha. Akkasumallee common course irratti departmentii physics maths FO qabaatan xiqqoo barattoota kan biroo irraa laag gootanii waggaa takka laag gochuu dandeessu jechuudha. Sababni isaas maths wanii yookiis physics wanii osoo hin fudhatin maths yookiis physics achi keessa jiru sisan fudhachuu hin dandeessan isa kana osoo hin darbiin jechuudha. Kanaaf xiqqoo laag gochuu dandeessu. Departmentiin kun departmentiin engineering walumaa galatti waggaa 5 jechuudha. Common course wajjin departmentiin electrical engineering iddoo hedduutti kan barbaachisu akkuma jalqaba maqaa isinii dhee teelee keessatti illee barbaachisa. Elektrikiin iddoo jiru hundumaatti ni barbaachisa jechuudha. Teelee keessatti ta'u, buufata xiyyaaraa keessatti, industirii adda addaa keessatti departmentii baay'ee barbaadamaadha jechuudha. Akkasumallee warshaalee electrical device develop godhanii yookiis hojjetan produce godhanii roobootii hojjetan keessatti baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Departmentiin kun departmentii high demand qabudha. Inni kan biraan engineering keessaa barattoonni yeroo baay'ee kan barbaadanii jechuudha. Departmentii architecture jechuudha. Architecture kana information isaanii qabdu deeyyaadha. Fakkeenyaaf preparatory irratti drawing gaafa baratanii view baasuu toppii minamini design moraa mana barumsaa keessanii kaasuu waan baay'ee toppii view minamini waan jedhamu jira. Dura design isaa kan lafa kaa'anidha jechuudha. Isaan design godhanii waan barbaachisu minamini design godhanii warroota lafa kaa'anidha jechuudha. Departmentiin archii kuni more talent illee ni gaafata jechuudha. Namoota fakkii kaasuu danda'an, namoota waa design gochuu danda'an talent akkasii departmentii gaafatudha. Inni kan biraan immoo mechanical engineering dha. Mechanical akkuma maqaa isaatii departmentii waa'ee mechanics wajjiniin kan wal qabatudha jechuudha. Namoonni baay'een kanaan eebbifamanii ba'anii garaajii mataa isaanii banachuu ni danda'u. Maashinoota adda addaa suphuu minamni hojiin isaanii kana wajjiniin kan wal qabatudha. Egaati engineering keessa departmentii hedduutu jiru kan akka siviiliin jiru. Siviilii jechuun warroota roodii kana hojjetan, karaa hojjetanii, fooqii kana hojjetanii, warreen wantoota adda addaa riqicha adda addaa minamni hojjetanii isaan kun warra civil engineering jalatti ramadamanidha. Construction kotamii minamni kan jedhamu waa hedduutu jira jechuudha. Departmentii hedduutu jira. Engineering keessa departmentii hedduutu jira. Warra chemical engineering jira. Chemical jechuun dhimma nyaataaf dhugaatii minamni waan chemicalaa wajjin wal qabatu kan qoratu jechuudha. Inni gaa departmentiin engineering kana fakkaata. Departmentoota jiran kana tokko tokko isaa dhimma fayyaa departmentii engineering keessa kan jiran detailii video kan biraa irratti isiniif qabadhee nan dhufa. Departmentiin kan biroon natural science keessa kan jiru applied science dha. Applied science kuni applied maths, applied physics, applied chemistry waan hedduudha jechuudha kan of keessatti qabatu. Departmentii kana keessa immoo waanuma kanaan dura fiiziksii kanaan dura intii isaa qabdan detailii yeroo itti baratan, maatisii kanaan dura intii qabdan detailii yeroo itti baratan, keemistirii wantoota kutaa gadiitti highlight isaa tuttuqamaa ture detailii departmentii itti baratanii yeroo baay'ee asii baatanii barsiisaa kolleejjii, barsiisaa yuunivarsiitii, preparatorii barsoota waan akkasiidha kan isin taatanii egaa eebbifamtoota ta'ii booddee gara kanaatti kan isin seentanii jechuudha. Naachuraal saayinsii jalatti kan jiru inni kan biraan kolleejjii agriikaalchariidha jechuudha. Kolleejjiin agriikaalcharii egaa departmentoota hedduu of keessaa qaba. Departmentoota kanneen akka agirooikoonomiksii, hoortikaalcharii, pilaantii departmentoota hedduutu achi jala jiru jechuudha. Departmentii kana keessaa egaa yeroo baay'ee ijoolleen kan filatanii agirooikoonomiksiidha jechuudha. Departmentii agirooikoonomiksiin ba'anii mana baankii seenuu hin danda'ama. Wantoota adda addaa keessa seenuu waan danda'amuuf yeroo baay'ee departmentii barattoonni kolleejjii agriikaalcharii keessaa departmentii kana baay'inaan filatu jechuudha. Inni dhuma IT dha jechuudha. IT'n wantoota hedduu of keessatti qabata. Kanneen akka computer science, information technology, ICT wantoota kana of keessatti qabata jechuudha. Keessattuu computer science'n departmentii kana jalaa departmentii baay'ee competition irratti baay'atuu fi departmentii hedduu nama nyaachisa jedhamee yaadamudha jechuudha. Computer science akkuma maqaan isaa dubbatu hardware fi software iddoo tokkotti kan qabatudha jechuudha. Waa'ee hardware isaas hin barattu, waa'ee software isaas hin barattu jechuudha. Departmentii kanaan baatanii teelee keessatti
keessatti haa ta'u mana baankii keessatti haa ta'u iddoo adda addaatti barbaadamaadha jechuudha. Waan koodingii wajjin wal qabatu diteelii kan itti baratanidha jechuudha. Asii baatanii firilaansarii ta'uu dandeessu. Firilaansarii jechuun as teessanii iddoo biraatti onlaayinii hojjechuu dandeessu. Yoo barbaadan immoo kanneen akka mana baankii, teelee iddoo adda addaa seenuu dandeessu jechuudha. Dipaartimentii kanaanii ICT'n immoo gaa akkuma beektan information communication technology jenneesuma kanaan dura barachaa turre sana ICT'dhaan barsaa ICT ta'uu dandeessu wantoota ICT wajjin wal qabatan keessa seenuu dandeessu jechuudha. Egaati waan dipaartimentii naachuraalii wajjin wal qabatu waan hedduu diteeyil goonee jira. Tiippiin dhumarratti isiniin kenna jedhee isinitti himee ture. Tiippotan isinii kennu kuni tokkoffaarratti dipaartimentii filachuun dura ofii keessan beekuu qabdu. Yeroo isin jedhu baakgiraawundii keessan eessa yoon galeen wuxxeetamaa ta'a, eessa yoon galeen bu'a qabeessa ta'a, baakgiraawundiin koo akkamii, maatimaatiksii nan danda'a, fiiziks kaalkuleeshinii kanarratti akkamii, tiyoorii kanarratti akkamii kan jedhu beekuu qabdu jechuudha tokkoffaarratti. Lammaffaarratti immoo asii bahee hoo maalan hojjedha, asii bahee eebbifamee bahee maalan hojjedha. Fakkeenyaaf abbaan keessan haadhi keessan baay'ee maallaqa kan qaban yoo ta'e baay'ee sooressa yoo ta'anii mataa dhukkuun agasmara waan barbaachisu natti hin fakkaatu. Akkamittiin biizinesii jiru sana maallaqa sana jiru sana akkamitti manaati gochuu akka dandeessan osoo barattanii gaariidha jechuudha. Biizinesii mataa keessan irraan gochuu kan dandeessan barbaadan yoo ta'e immoo akkamittiin biizinesii sana irraan gochuu akka dandeessan waa'ee sana wajjin wal qabatu qayyabachuu qabdu jechuudha. Dipaartimentii kana galee akkami gara fuulduraatti maaltu na eeggata? Eeggoon isiniin jedhu dipaartimentii yeroo yerootti al takka barbaachisummaan isaa ni dabala yookiis immoo barbaachisummaan isaa ni qannasaa jechuudha. Dipaartimentiin akka haala adda addaatu jira jechuudha. Fakkeenyaaf dipaartimentii fayyaa yeroo baay'ee namoonni maaliif filatu yeroo kamiyyuu namni dhukkubuu hin oolu jechuudha. Gara fuulduraatti waggaa kam ta'u waggaa kam namni dhukkubuu hin oolu. Mootummaan alatti of danda'anii waan hojii mataa isaanii illee hojjechuu ni danda'u jechuudha. Wantoota akkasii kanas konsiidera osoo gootanii gaarii natti fakkaata. Guyyaa har'aaf isiniif qabadhee kanan dhufe kana fakkaata. Guyyaa biraa viidiyoo biraan hanga walitti deemnutti nagaa waaqayyoon nuuf tura. Galatooma.